jalqabaa ulfinna jalqabaa kana akka uffatanii fi kallattiidhaan gara waltajjii kanaatti kan affeerru hiriyoota bara dheeraati waliin jalqabarraa hanga har'aatti guddatani lamaanuu xurreewwan hiyyummaa hundaayyuu cicciranii gara ardii isii bal'oo badhaadhinna jedhamutti imalani galmee kana hundaayyuu gamtoomanii obboloomanii hiriyummaa gaarii fi cimaadhaan imalanii jiru hiriyaa kabajamoo kenna obbo Tashoomee Guddee kan ta'an kabajamoo obbo Dastaa Mandooyu kan affeerru hoggansa bilchaataa kennuudhaan gandarraa hanga magaalaatti magaalaarraa hanga kutaa magaalaatti hogganuudhaan hoggansa bilchinna qabu isaan kennaniin kutaan magaalaa allachee sadarkaa tokkoffaa kutaa magaalota Oromiyaarraa akka baatu nama taasisan keessaa isaan jalqabaati kabajamoo kenna obbo Lataa Tafarraa hamleenu kennafi itti aansuudhaan jalqabarraa kaasuun hanga guyyaa har'aatti waan gochuu qabaniif tolchuu qaban hundaa kan tolchan hoggansa bilchaataa ta'e magaalaarraa hanga sadarkaawwan garagaraatti kennuudhaan kan beekamanii fi amma immoo kallattiidhaan kutaa magaalaa malkaa sirbaa bulchaa kan jiran kabajamoo kenna Dr. Tashoomee Muhammad hamleenu kenna Etiaan Suudaan ulfina kan akka uffatanii fi gara waltajjii kanaatti kan affeerru nama hedduu jaalannu dargaggeessa lafaa dhufaadha lafaan cufaadha yoo barbaade ammoo lafaan lufuus danda'a. Kanneen keessa ijaarsa gama hundaanuu dhaabbata bishaan salaam keessatti qooda olaanaa fudhachuudhaan bishaan salaam dhaabbata bishaanii qofa osoo hin taane akka masaraa mootummaatti ijaaramuu qaba jechuudhaan murtii irratti fudhatee ogummaan tajaajilaa kan jiruu fi kan tajaajile keessaa Engineer Qasim Bati. Etiaan Suudaan ulfina kana koffataniif gara waltajjii kanaatti kan affeerru nama hedduu jaalannuudha. As keessaa miti biyyoota biraattis hedduu dargaggoonni jaalatani nama namuusa gaarii qabu haqaan haqa malee imaluu danda'u yeroo hundaayyuu nama gorsuu jaalata karaa akeeka magaalaa Shaashamannee daangaa hanga daangaatti beeka eentu balleessaa eentu milkeessaa sirriitti tolchanii beekani hogganaa qajeelcha poolisii kutaa magaalaa Allachee kan ta'an kabajamoo kenna Commander Warqanaa Saguu hamleenu kennaafi
kabajamoo kenna obbo Dinquu Haayilee hedduu galateeffannaa ulfinna guddaadhaan gara iddoo isaaniitti nu deebistu. Kanattaan Suudaani. Kennaa taanu kana immoo kan nu kennan abbaa gadaa kennata abbootiin gadaa kenna gara waltajjii kanaatti affeerra. Hamileedhaan nu fidaa. Hamileedhaan nu fidaa. Gara kennaa itti aanutti dabarree jirra. Kennaa itti aanutti dabarree jirra. Gara kennaa itti aanutti dabarra. Warri kennaa kana qindeessaa jiran gama hundaanuu akka midhaaguuf babbareeduuf gurratti walasaasaa jirra waan ta'eef milkaa'inuma sagantaa kanaatiif walitti asaasaatuma dubbatan akkasii akkitti deemuu qabnus akkasuma kennaa itti aanu kana abbootiin gadaa akka nuu kennaniif gara waltajjii kanaatti affeerra. Kallattii hundaanuu tokkoof tokko lama ta'a. Shanjaa torba kan jedhamu hin jiru. Haqaan haqa jenna. Seeraan ala hin dhaadheessinu. Imala keenya milkeessuuf gamtoomuun tokkoomuun nu barbaachisa. Ummata keenyaaf dursa kenninee yoo isaan tajaajiluu dandeenye ogummaa qabnuun waan qabnuun imala isaanii milkeessuu yoo dandeenye har'a namaan eebbifamna. Boru immoo waaqaan eebbifamuu dandeenya jedhee nama amanu nama sodaa rabbii yookiin kan waaqaa qabu yeroo hundaayyuu isa diqqaa ta'es nagaa gaarii isa guddaa ta'es nagaa gaarii nama hundaa ija tokkoon kan laaluu fi gumaata biyya kanaatiif dachee tanaatiif ummata kanaatiif kan oole kan oolaa jiru kabajamoo kenna obbo Tashooma Guddi. Hamlee nu kennaafi. Hamlee nu kennaafi. Jabaa ofii abbatu jabeeffata. Akkuma duraan dubbachuuf yaalle akkuma duraan dubbachuuf yaalle obsituu fi dandeettuu baattuu waan hundumaa gorsituu fi akeektuu ogeettii uumamaa jennee dubbanne kabajamtuun teenna adde Salaamaawit Mokkonnan ga'een dhaabbanni kunii fi Tashoomeen kenna akka cimuu fi cimaa ta'ee addunyaa gubbatti akka mul'atuuf ga'een isaanii olaanaadha. Namoota kanniinii fi wanti kennuu dandeenyu homaayyuu hin jiru. Jaalala qofa yoo kennineef isaaniif gahaa ta'uu danda'a. Kanumarra dhaabbannee daa'ima dudduu lafaan dhufaan kun kallattiidhaan boru warra biyya kana dhaaluu fi ilma abbaa caalu ta'ee argamuudhaaf kallattiidhaan asitti argamee jira. Hamlee nu kennaafi. Hamlee nu kennaafi. Kennaa kana abbootiin gadaa kallattiidhaan harka isaaniirraa fuudhanii gara fuulduraa kanaa fiduudhaan kabajamtoota keenyaaf kan kennan ta'a.
ዋው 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 ሐምሌኑ ከናፊ ሐምሌኑ ከናፊ ሱራ ያደኖቲ በረበራሊ በካ ጅረንቲ ከና ከነ ያደታ ኑስ አከዛ ያደሉ ኢሳን ይሳከሉ ያደተኒ ሰላም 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 ሄዱ ገለቴ ፈላ ሐምሌኑ ከናፊ ulfinna guddatu saanif mala hojjettoonni jaalalaa fi kabajaa ulfinna abbaan qabeenyaa dhaabbatichaatiif qabani agarsiisanii jiru asuma kallattii baane kennaan itti aanu jira waan ta'eef